Dhugama Warra itti magaalaa. kaaree fakkaataa kaaree mallafaa fakkaataa jirta kun warra magaalaa san. Tanan gizee koo xiyyuu biyya bitadhe. Guys, isin maaliif wannan goone? Amma maal jette abdishuu ammaa maal ta'e? Abdishuu ammaa maal ta'e? Oh my God, jeejee koo. Long Jara time. keenna, jara keenna, jara keenna, jara keenna. Oromoo koo, Oromoo koo namoosisa. Qaallittu matan namoosisa Oromoo koo, Oromoo koo billaalee. Oromoo Abjuun koo. namoota kaa inshallah. Abdishuun na gaafata, Abdishuu mangistii ayi Abdishuu. Sabboonaa Oromoo, walqixaa Oromoo, saawaa Oromoo Abdishuu amma hedduu baay'ee wajjin dabarsine. Muniiraan bara haga isii mooyadhu osoo hagan isii mooyadhu odoo isiin na mooyatte. Wallaahi naa dhumatte. Sarratanya mana keessatti akkana godhachuun hojjeta muukii dandeettu takka. Alhamdulillah garuu anumatu isii moo'ata guyyaa hundaa malee. Nama hin qabdu, nama hin qabdu. Ijoolleen mana kiyya qaalitti qarabbiin tusi moo hin qabdu jaa. Wallaahi. Osoo guyyaa hunda akkan isii moo'adhee ari'u kana guyyaa hunda na moo'atte. Astaghfirullah. Ati kana moo haadde ati kana moo akka qabde lubbu je miseenjara keessa sa'a dabarsita. Ana si gabbunaan ni rafa utuu fadis kaa'eeti. Namoo akka qabde lubbu. Namoo akka qabde. Ati jechuudha Yaa obboleeyyan namni Oromoo beektan. Namni miseenjara keessa. eega akkasitti abdii kutatte. Ati yoo tiktokii dhuftee tiktokii bantee jette aliif baa waan akkasii san kana asirraa bahii rafi qaamaan goroo geemii taphattee eega humna kan kee beekte. Barnoonni aliif baa achittis ni jira. Barnoota ammoo meeqaa jira. Barnoonni aliif immoo baa beektaa miti. Barnoonni sanii achitu mista kun kan nama barsiisa. Barniin barsiisa. Noo sanii miti bar fakkeenyaaf achi ta'e bar. Maal ibsa? Guys, wiini wiini saddeet qaba guys, wiini xiyya kan balleessin amaana. Wiini saddeet musa bira. Mee jabaadha Oromoo. Wiini xiyya kan balle. Yaa rafaate. Wallaahi aniin ija himee. Yoo ijuma funyaan kana bakka kana sanuu laal. Asin narra jiraatte malee karaa hundaan naas caala. Naas irra bareeda wallaahi. Habiibti bar amma laalati meeriyaa muniiraa xiyya kootu kootu. Kabiraa hafi funyaanuma kana ilaali. Bakkuma biraa dhiisi funyaanuma kana yoo abbaan manaa kan kee amma ilaali. Funyaanuma kana yoo ilaale takkitti asii ijjisaa akka osoo amma gubbaa isa gubbaa dhaabataa raattee si ilaaleeti. Asii yoo si ilaale samiin lixaa bar bakka takka wannoo hin qabu argite. Funyaan amma kan kee kun rabbiin hin uumaa kana hin dhooggadhu yooma furriin qabeere waan ittiin fudhattu jechaaf rabbiin kun baxxitti tana sirra uume bar. Okay, haadha faatee. Amma ani yoo na dhungachuu fedhe, ani amma yoo na dhungachuu fedhe, dirruma tana keessaa kuufa. Ol oloo fi gadoo labbaan deemu. Funyaan kee kunuu ittiin dhiisu. Laala amma gisee achi deemu amma laa dirruma tana keessaa gangalatee kuufa. Habiibti dhageeffadhu ati maadhaan gowwaadha warra baadiyyaati an gowwaa warra baadiyyaati an kan jedhee callisuuf abbaa manaa kiyya wanni akkana jedhee callisuuf maal inni akkanatu jira akkanatu jira. Akkana akkana jallistee akkana bishaan allaa akkatti akkatti siyoon taa'e laal. Gariiba gariiba laal. Istaayilii Faransaati jira. Istaayilii Faransaa Kanaadaati jira. Roomaantikii jira. Ati kana hunda rabbiin si gala hin beeku takkitti qajeela jedhanii eegan san malee. Maal saayitiya maal inni? Maali ati bishaan masti bishaan waraabbatta qaban jallistu. Sana xali sana xali dhugaa rabbi sana xali. Ay usmee afaan ni jallisee. Maal akkana akkana ta'uu maaltu barbaachisa? Bara akkana hafee bara wanni akkasii bara. Laa isa warra funyaan dhedheeraa afaan jallisa malee nuti kanatti numa dandeenya. Miskiin wallahi. Akkana tureera taanaan waan takka gammachuu osoo hin argatin addunyaa kana irraa deemuu hedha jaarsi kan kennu dhugaa rabbi. Bifa kanaan turtee Yaa ture. Oromoo taataa godha. Maaleekum taataa. Bifa kanaan turuun kan akka karaa guddoo keessa jira wallahi. Ammaan ammaan dukkana keessatti illee yaani akhi nama na beeka adda na beeka maaliif waan takka dirree kana keessaa wanni isa dha'u hin jiru. Gufuun takka hin jirtu. Gufuun. Yaa Rabbi wallahi yaada baatee na qofachiiste. Garaana nyaata wallahi garaana nyaata. Gaas abaaboo afur guutaa wiinii xiyya tana akkanarraa hin fudhanne aan laffa'ee asiin gahe. Muddaa itti muddaa itti muddaa qaalitti taratti muddaa. Namni biraallee yoo nama haati faatee nam moo'in nam baasu itti haati faatee nam moo'in Oromooti. Oromooti galatooma. Kunneeti galatoomi. Biiftuuti galatoomi. Abbaa biyyaa galatoomi. Hundi keessanuu galatooma. Billaalee Hogguma takka qaalitti irra na ol baasaa mee irratti haa caffaru. Mee irrumatti haa caffaru guyyuma tokko wallaahi irra caffaru. Nan baasu jeeni akkasiisanitti nan baasu itti barsiiste. Hogguma takka hogguma takka mee. Ah, mataa ol isinaa qabu. Mee guyyuma tokko qaalitti. Ah, yaa haadha faati wallaahi ati moo. Silaa silaa naa taate jawwaala kana guuttadheetiin kanaan si cafaqa waqasama billaa. Abduudhaan kan. Arjuu miti amma takkatti si mooya. Osoo tilaaltee agartu. Namoo ishee rakkoon qaba. Abdii jirti. Galatoon. Inni abdii. Ilma eessuma kiyyaa. Abshir. Itti jabaadhaa. Itti jabaadhaa. Laal taaruma takka nama hospitaala isin si gaaluudha. Taaruma takka akka harree gurraatti si gadhu inaan. Akka harree gurraatti si gadhu inaan. Ina dabatu si na jala hafuuti itti. Muniiraa firan qabne sammoo. Muniiraa firan qabne. Har'a wallaahi laala baate. Walagartiin teenyaar. Itti jabaadhaa isiitu. Taaruma takka adabbiin 2000 qofa. 2000 qofa adabbiin. 2000 naa kanneen akkatti intala akka jaartii bilizaantii itti laal. Nan baasu jeeni. Hawwii kan kee ture bar hawwii hawwiidha kuna. Hawwii miti wallah baati shuuf. Baati shuuf. Naa agarta. Ijoollee mana kiyyaa askireen bilbilaa yeroo sadi taaptaap godha. Akkamitti ijoolleen isii nu jala dhufte? Ijoolleen xiyya namaami. Wayaa nama tuffatte wallaahi Dhugaa rafaa isii nu jala dhufuu hin qabdu ijoolleen isii. jeeti. Ijoollee mana kiyyaa tuffattaati. Nu jala dhufuu hin qabdu ijoolleen isii. Hojii bidiggee hojjechiisaa lafa ol kaasee. Haadha faatii yoo ati hojii bilikii na hojjechiiste. Na agarta. Dhiisi hin dhaatatinii dhiisi. Bilaa shan dhaatatinii. Wallaahi haadha faatii. Dhiisi dhugaa bilaa shan dhaatatin. Dhugaa sin jaa siires. Maal waan itti boqoo qabdu qabda. Bilaa shatti hin dhaatatin jechaa jira. Bara nama laala as jala taa'anii na laalaa rammee. Isaan guddifte laal an guyyaa ati dhuftee asii mataan lultanii beeku. Maal achitti ettuu ittantee dhufteera. Habiibti ilaal ka asitti ilaal as taa'anii mee hafuurumatti haa baafatu jedhaa jedha na hafuura. Halkan rakkoo Sareetii sheer godhi nama sana sheer godhi as jala teettee ija ija hin dhiibini sheer godhi. Utuu isiin na qaxxa'in dura qaxxa'aa sheer godhaana. Kun olaal ijoolleen isii laal ijoolleen isii dhugaa rabbi wallaahi laal ijoolleen isii haati faate tokko lubbuu na danda'aati wallaahi wallaahi lubbuu Oromiyaa galatooma hunda keessan beektu hunda keessan galatooma. Qaalitti itti wahuma qabdu qabdii kan irra dhaadatti barbillaalee wayi darbu tokko isaa maallaqa maalillee taatu bitatte diroo. Utuu isiin na mooyatiin mooyachuu qabna tapha tapha takka. Ol kaafnee gatteessifnee kaanee haala qilleensaa laalla. Namootu akkuma baate dhugaa rabbi namootu. Yaa rabbi. Eeta siree gubbaa lafa dha'ee xiyyaafuu qucee muruun natti hin jirtu soofaa gubbaa lafa dha'ee. Addeen gaddaa booshaa dhaggeetiin daansiin taphadha jee mudhiitu walgeetu tattana daafamtee qilleensa qabbanaan nadee jeetiin ciisee daafgaddaan daansii taphadha. Mudhiitiitu walitti hin jirtu arabaate. Gara gaggala yeroo maalumaan ta'e dugda kana. Eegasii yaadadhe daalgata shaggooyyatti hin bule. Maal rabbiiti rabbi jedhi sa'aatii masgiida galee namni feestaalii qabatee taa'ee du'aayii godhutti ati mee maal godhuu hoora kibta sareeti rabbi jedhi. Masgiida irraa na baasan. Dheengadda dhiyoo tana Baga si baasan. Asii ati ishee kamaan hin maari'amuu qabdanii suutii keessaa iyyuu. qaalitti qaalitti khutbaa qaalitti takka irraa masuur masgiida ganda keenya kana tiktook qabdi. Hoggaan hin dhaqee bira salaatee haftee dhageessee dhaqee guyyaa kan anti fi tiktook ee wenna itti layyinaan jedhu. Ah, Wallaa si ishee kamaan suutii keessaa iyyuu sin baasuu qabanii. Dogongora. Dogongora. Si takka ishee kamaan lama kuullee sadii achuma keessaa bahuu qabdanii. Ullee turanii hanga masgiida ari'anii barsiisan. Gaayis abaaboo abaaboo sadii. Makkaa illee riyaad irraa illee ari'an ullee. Ana mara riyaad irraa ari'an malee jidda makkaa hunda kana gaariin salaata. Taap taap godhaa hamaa. Ari'an Oromoo. Abaaboo afur guutamee gaayis namni garagara abaaboo tana guutaa. Ani wallaa waan guddaa kadhachuun na wayya abaaboo isin kadhachuu irra. Abaaboo guutaa. Allah mee hogguu haati faatee tanuma haadha faatee godhaatu sana godhaa. Mee guutaa afran illee abaaboo. Waa kadhachuu tana Awwaalaa koo teessanii eegaartanii malee gubbaa kanatti silaa silaa utuu ta'uu dhabaatee qabu. Dhugaa Rabbi. Namni duraan biyya baratee dhufaan isaa waa kadhachuu tana. Haadha faatee guyya kana biyyatti waa kadhachuu turtee lubbuu qaceelloo beektaa waa kadhachuu. Salliixa lafa keetteetiin kadhataa kadhata. Isitu beeka kadhaa tana sirriitti. Salliixa lafa keettee salliixa sanirra kadhataa ooltee galgala galu. Arra istiriiti geta dhugaatiin siima wallahi atis ni himta. Akka nama ammoo waa kadhachuu bareetii miti ati akka waan itti ababdeen na fakkaate. Inni malee rabbi jedhiiti. Siif aslitu siif aslitu waa kadhaa tana sirri beeka Somaalee keessa gidee basaasa Somaalii waliin turte san bomboliinaa waliin gurgura. Asliin galaa gaafa san fedha asliin bocola kan naqa hojiin aslii gaafa san qaallittiin mataama qabdii bocola gisee namni irraa nyaate waliin qabdii asli kan matarra kaayatee laal karaa ariibaa kan aslii ola ola. Asliin Jabuutitti aslii wala bocola kan naquu ture asirra kaatee baaltii guddoo ture jaartiin nyaata paastaa makaroonii ruuza. Nama naan jedhe bar Ramadaanni dhiyaate doktor nama waatti balleessite qabdaannaan an takkaayyuu waa balleessee illee hin beeku. Na takkaallee waa balleessee hin beeku naan jedhe garuu adada Ramadaanni dhiyaatu namti takka bicha ana afoo dhufa naan jedhe tami namitti hin jennaan. Namitti takka jedhe Sumaalee keessa moo eessatti wannoo irraa buskuutii kun wannoo kan tola irraa waan ji'a takkaa guutuu tola irraa nyaadhee ka'ee bade jedhe. Ees baagiyyaadha. Ji'aan kanfala jedhe gaafa achii miliqee Su'uudii seenaan isiin kanfalle jedhe numa baafadhe jedhe dhiise. Aminaa ammee jedhanii ni beekte qaallittii san bira dalagaa. Qaallittiin meeshaa dhiqaa fi meeshaa ni dhiqaa fi gisee namni dhufe saanaa duraa guuraa bocola kana bakka takka deebisaa gisee namni nyaatee ta'e karraa nyaatan kana hambaa namni nyaate kanaa fi kana hunda waliin guuree baaltii takka bakka takka naqaa. Bocola jedhama. Bocola jennaan gaa'ee waan irraa nyaatan bakka jiraami. Miskiina wallahi. Bakka san bakka namni nyaate qursii masee lafa san dhiqee baaltii guddootti bocola kana waliin nannaqee maraqa biddeena walitti guuree asirra kaa'ata asirri. Anis harkoon bituu Maal deemaa hojjetta yoo ta'e? Ani mana namaatti dalaga kaa. Anis deemeetiin harkoo fi waan akkanaa bita fuul. Bikkinni bocolatti naquu fi bikkinni na fuul irraa bitu wal bira. Asrii hunda jechuun wal garanaaf inni baaltii matarra kaatee deemanii tapha bocolaa bala. Illee garaacha bituuf deemta inni illee bocola gatuuf deema achi godha. Isin rabbi isinii dabarsuuf isallee Su'uudii geessa isillee Su'uudii geessa isinii dabarsuuf. Raafi raafi. Gaafa biyyaa baatan isin wal qabatanii baatan moo akkamitti achi wal argitan? Laa achuma wal agarre inni achumatti wal agarre kaa. Yaa Muniiraati yaada amma kamateettu teette yaada. Akkasin mudhiin si jitaa dhatte. Elladistiin inni irraa buusan sanii jaal. Eessan Muka nyaadhaa distii asli kaayiroo dhuftee arraabe distiin inni arraabe ta kaayiroo. Kaayirooti. Kaayiroodha bar distiin sun. Wallahi. Miskiina kiyya wallahi asli baabu. Mee asli keenya dhiifama naa godhi wallahi ni fedhaa bara asli wallahi ni fedha. Diraama dalanna jedhanii bar yoo dura jechuudha isa reedii iftuu nuuraati mubaarakii diraama dalagu wanni isaan hin goone hin jiru dura. Yuutuubii qabanii miti kun yuutuubii kanaaf jedhanii. Yuutuubii amma yuutuubii Maa kana dhiisanii asii jalaa gubate malee yuutuubii 100,000 jalaa gubate. Yuutuubii Wallahi qaba yuutuubii qaba mubaarak yuutuubii 60,000 meeqa qaba. Reedii Wallahi yuutuubii. yuutuubii raas gabiin isaan isaan Eegaa mubaarak ama yuutuubii 60,000 wayii qaba. Reedii yuutuubii 100,000 wayii qaba. Abdiin Muktaarillee 100,000 wayii na fakkaate. Maaliif Kaasii hin banan? Ani yuutuubii kana namni banadhu hooggan achuma laachiisee na jibbisiisa maal akka ta'e hin beeku. Maqaa keetti namni yuutuubii kuufee banadhu duree lubbuu. Subscribe siin godha. Wiini sirraa fudhattee bar jettan Isfi challenge naa guutaa mana irraa fudhatti wiinii utuu siin jirta mo'achuu iyyuu danda'a wiinii narraa fudhachuu miti. Wayi ga'an ijoollee tana naa kannaa jechuun beeku isinummaan naa kannaame. Ara abaaboo guutaa hin dabbara abaaboo guutaa mee. Yoo nanganaa daansii taphadhe anumaan sare. Yaa mee naa guutaa kaa. Galatooma wallaahi eewwa. Guys, waan roos namni takka abaaboo takka. Abaaboo takka guys, namni tokko waan roos, waan roos namni tokko, namni naaf hin kennin tokko. Odduu harree seenee tokko naa kenni xayyibaa tiyya galatoomii bareedu. Safirri qigi tokko na jala hin jiru haadha baatee. Ana modoosiin namootiin takka mo'achuu qaba guys. Ammoo dhugaa rabbi. Share naa godha, share naa godha. Share naa godha lammii. Ililli tun natti gomna gaariidha. Share share godha, tap tap godha. Adabbiidhaan irraan tana wallaahi gochi biligii as garagalcheetiin si goosisi. Mee dabbaa kana laallaa warree as garagalcheechi. Haalaalu namni. Gisee hunda garuma kee guddaa kana harkamee namni dabbaa kee takkaa agarre. Harka. Gisee 94 irra teettee abjuu akkana kana yaaddu dhugaa irratti. Yaa Rabbi naa dhiise, Rabbii kiyya dhiifama gaafadha. 94 irra teettee moo? Jaara taa'e. Uma akkasii takka arkeen beeku. Dadhabadde osoo nama kishnaa seeku. Galatooma warra ilillii naa kan hojjetaa galatooma Oromootti wallahi. Galatooma. Thank you. Shukran. Taslimuu wallahi galatooma. Warri tap tap naa godhu jirtan, warri ilillii naa kan hojjetan hedduu wallahi. I love you mucucuk. Hunda keessa. I love you mucucuk. Halkatti daansii taphadheetiin mormi kun akka na dhukkuba, duyti kan na dhukkuba. Wallahi billahi jiru hin jiru. Ah, yoon kanaatti deebi'e. Hoggaan namni daansii taphatu. Sa'aatii namni masgiida galee yaa Rabbii kee ta abbaa manaa kiyya dura balleesse naa dhiisi, yaa Rabbi ta abbaa manaa ta iyyaallaale naa dhiisi, ta harkaan dalage naa dhiisi, ta arrabaan afaan arrabni kiyya na dogongore naa dhiisi, yaa Rabbi ta ijoolleen tiyya dogongorte dhiisiif, yaa Rabbi kiyya abbaa manaa kiyya dogongore dhiisi, yaa Rabbii kiyya hin dandeetta gooftaa. Sa'aatii namni masgiida galee bishaan qabatee taa'ee quluu qabatee taa'ee du'aayii godhatu ati inshallah maata shaggooyyee si buuse hin maraatte ati. Ati yoo isa ta'e sun jeessan. Ani kuna Hin masgiida. maraatte ati. Ulaa masgiida afan ta'e isaatiin hunnu. Tuqisho. Baby. Ija kanaan adama rabbi ani mee qoy kasin jedhu jeennataa miti shururka jannataa hin argita gaafa haati faate mudiira balbala jannataa taatee hin jettati balbala azaabaa eedda dhaabatte. Haati faatee yoo ati haadha faatee yoo ati barandaa jannataa dhaabbatte seenuu dhiisi. Barandaa jannataa yoo ati dhaabbatte an jannataa hin qajeelu. Qara eessa qajeelta akka akka qajeelle abdii kutatte. Jechuudhaan immoo wallahi kutanne wallahi ulaa jannataa yoon torbaffaa dhabe shanaffaan dhabu sadarkaa qaba. Torbaffaa yoon dhabe shanaffaan dhabu abdiin qaba rabbi biraa torbaffuma sanii qajeelaa waan. Maaliif Baabaa koo. ibaadaa haram namaa nyaatu miseenjara keessa bulu halkan i a u jechaan bulu hirriba kiyya na jaallate ati yoo jannata barandaa Habibti gubbaa inshallah keessa jirtu aa uu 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 jetta kana booda waa hunda loos goote maali aa uu uu jetta yoo jiraatte aa uu jetta inshallah. Bara haala faate wallahi asiisin bilbilanii haala faate dhaggeeffatu naan jedhu. Namni abdiin kutatu jedhee bar na abdiin kutattu ati. Yoo eessa jiraatte aa uu jetta inshallah qorri ta'aste. Qorri jilaalootu himaaf dhiifte jennaani lakki jedhe Wallahi gana. Fayyaa siyyaa hin qabu.